Kan jirtuu nagaa keessanii ani fayyaa koodha. Har'a akkamitti teekii tiitorii paartiitu yeroo darbii loogoo akkamittiin karaa salphaa googilii irraa irraa oofanne goona kan jiru. Fakkeenyaaf yuutuubii keenyaaf ta'uu danda'a. Feesbuukiif ta'uu danda'a. Loogoolee garaa garaa buufnee akkamitti karaa salphaa hojjenna kan jiru. Paartiituu isaa har'a fuudhee dhufeera. Akkuma argaa jirtan loogoo amma kana googilii irraa kan buuseedha. Na loogooleen kun loogoo qubee qofaadha malee gara loogoo ittiin jijjiiramne na akkamittidhaan hojjenna kan jedhuun isinitti agarsiisa jechuudha. Asiisaa tokko yoo filadhe fakkeenyaaf kan hojjennu fakkeenyaaf echi kana tokko tokkoon na ilaala.